السلام عليكم، مساء الورد والكذا ياسمين. يا ربعنا، يا ناس، يا حبايب قلبي، يا تاج راسي، لا تسمعون كلام الناس. يقول لك امراض اصفر واحمر وابيض، انا ما ادري والله فين المرض جابوه هذا. اثوبيا جنة الله في ارضه، اثوبيا ما فيها شيء، اثوبيا حلوة، اثوبيا عسل، بلد جميلة، ناسها طيبين، ناسها محترمين، ناسها مثقفين، ناسها متعلمين. أنا أحييهم من الصغير للكبير. روحوا يا ناس، روحوا يا ناس سياحة، والله ما أنت خسران شيء. بلد جميل يستحق الزيارة، بلد قريب منا ساعتين وأنت موجود، من جدة ساعتين، من الشرقية 3 ساعات. روحوا، لا تسمعوا كلام الناس، لا تسمعوا كلام الناس. ما فيها العافية، فيها البنة، فيها كل شيء الخير. فيها البنة، يستقبلوك بالبنة والله، بوجه السمح يستقبلوك، بوجه طيب البشوش. يا شعب اثيوبيا انتم طيبين، والله العظيم انتم طيبين، تستاهلون كل خير، والناس بيجوكم ان شاء الله. ما فيها شيء، والله ما فيها شيء. هذا كلام فاضي، هذا كلام غير معقول، غير صحيح. اول مره اسمع اصفر واحمر وازرق وابيض وايش باقي. يا اخي ادينا الوان كلها نحطها الاثوبيا، الوان كلها الوان حب، عشان نسوي لهم قلب بالالوان هذه. الله يوفقكم وسهل امركم ودربكم وسافروا. والله العظيم ما انتم خسرانين، والله العظيم ما انتم خسرانين. لا تقول ابو معاذ قالها وانا اخ لكم، والله اخ لكم، والله ما اقول الا حقيقه. اشهد الله علي من فوق 7 سماوات، من فوق 7 سماوات، اني اما اقول الحقيقه. سافروا وتوكلوا على الله، والله ما تندمون، وانكم تنجحون البلد هذه ان شاء الله. فامان الله وحفظه ورعايته. واثوبيا جدا جميله، وتحق الزياره مره ومرتين وسنه وسنتين، روح فيها، عيش فيها. حلوه يا اخي، والله بلد حلوه، والله بلد حلوه يا اخي، والله بلد حلوه جميله جدا جميله. الله Kan argee, kan dhaqee dhugaa akkanatti ba'a. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'een gammadee baay'ee das na jedhe jechuudha. Biyya keenya jechuun dhugaa biyya keenya akkanatti deemanii, ilaalanii, arganii, yeroo dhufanii dhugaa biyya keenya yeroo haala kanaan dubbatanii baay'ee nama gammachiisa jechuudha. Biyya ofii xiqqaan qabdu, akkuma biyya ofiitii fi haati ofii xiqqaan qabdu jedhamu. Haati fi biyya jijjiiramuu hin dandeechu nama kamiifuu jechuudha. Zeegallee jijjiirratanii biyyatti dhalatanii fi haadharraa dhalatan jijjiirrachuu hin danda'ani jechuudha. Egaa nullee akka nama tokkootitti Itoophiyaawillee yoo taane biyya keenya kana biyyatti dhufne kana biyyi kun ni bareeda jenne bareeda isaatiif jenne biyyatti dhalanne san jijjiirrachuu hin dandeenyu. Biyyi waa guddaadha jechuudha. Egaa dhugaa biyya keenyaa haala kanaan dubbachaa jiru jechuudha. Egaa nagaalleen dagannee ashamaa harka funee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Warroonni naaf yaaddoftanii, warroonni biyya ormaa jirtaa adaraa kee of eeginaan jettanii galata waaqayyoo. Kan deemee ilbaanyii, kan biyya lafaarraa deemee ilbaanyii malee nuti warri jirru homaan taanu. Anis homaan ta'u galata waaqayyoo. Rifaaturraa hafee waa hundarraa hafee guddaanaa galatoomaa dhugaa obboloota koo hedduu naaf galatoomaa isiniin jedha. Yaani gizee tokko tokko wanta namatti dhufu tamasgeen jedhanii fudhachuudha. Bara kana baay'izawwee namni dhukkubsatee dhimameetii miti jechuudha kan boqochaa jiru. Namni har'a odoo wajjin taphachaa jirtu galgala si biraa deemaa jira. Kan dhimamellee dhibeerraa fayyee raawwateeti jedhanii kan boqotu. Dhibee mataa jedhantu dhufe ta'ee waan isaan beeku. Ka adaadaan tiyyaallee hin dhukkubsanne guyyaa jimaataa taphachaa ooltee beeta kiristaanii dhattee beeta kiristaaniin beektu lidataa maaramiin naggasaa achi ooltee galteeti guyyaa qidaamee kaa boqatte na jalaayi waaqayyoon lubbuu isaanii haa maaru.
mirga qulqulloota naaf haa dhaabuu isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Asumarraan gara viidiyoo isin fideetta isin dabarsaa hundi keessanuu naaf galatoomaa isiniin jedha. Gara viidiyoo yeroo isin dabarsu viidiyoo kana warroonni Arabiffaa beektanii baay'een keessan sirriitti hubattu, warri Arabiffaa hin beekne immoo hanga dhumaa dhaggeeffadhaa waan inni jedhee sirriitti as ni ibsaa jechuudha. Kan namichi kun yeroo baay'ee deddeebi'eeti biyya keenya ni deema, Itoophiyaa ni deema. Isa bicha osoo hin taane beezawwee Arabdoonni hedduu yeroo ammaa akka biyya keenya deemaa jiran hundi keessanuu qubanii qabdu jechuudha. Baay'een isaanii deemanii beezawwee baadiyyaa fa'aa keessa deemu jechuudha. Garuu haa ta'u dura gizee biyya keenya hin deemsanii, gizee waa'ee biyya keenya hin argissanii, biyyi teenya akka badduu taate, akka hattuun keessatti baay'attu, akka baay'isanii nama ajjeesanii waa baay'eedha jechuudha. Haramiyaa jedhu haramiyaan baay'een akka waan biyya keenya keessa jiruutitti jechuudha kan isaan ilaalanii. Haa ta'u garuu dhaqanii yoo ilaalanii biyyoota deemee daawwadhe keessaa biyyoota nagammata saafare keessa biyyoota akka Itoophiyaa hin agarree. Itoophiyaa jechuun xiqqaa fi guddaan kan nama kabajanii, kabajaa namaaf beeku, baay'ee nama kabaju, gadi jedhaniiti nyaatallee wayillee namaa kennan mataa gadi qabatanii gadi jedhaniiti. Guddaa baay'ee kabaju, xiqqaas hin kabaju, biyya baay'ee nama wal kabajuudha. Nama wal kabaju Itoophiyaa keessatti an arge kan jedhaa jiru. Akkasumas immoo bunnaanis ni jiradha. Bunnaa jechuun buna gaafa isaan asitti bunnaa jedhanii qabatu isaanii bunnaanis ni jira. Bunni isaanii shinii tokkichallee dhuganii kan hin dandeenye. Mi'aan buna isaanii baay'ee nama ajaa'iba. Akkamitti akka isaan danfisanillee kan hin beeknedha. Kan jedhuu fi nyaanni biyya san keessaa ba'u nyaata ajaa'ibaati jedheeti jechuudha kan dubbachaa jiru. Innaa baay'ee warroonni Itoophiyaan biyya badduudha, biyya gaarii miti, biyya haramiyaan itti baay'ate jedhanii warroonni odeessan sobaadha. Biyyattiin biyya cubbuu beekanii, biyya haraamii fi halaalii adda baasanii beekanidha. Akkasitti dubbatamuu miti jedhaniiti kan isaan dubbachaa jiran jechuudha. Egaa dhugaa dubbachuudhaaf biyya Arabaa kanarratti ani wanni ni arge yoo jiraate naamusa biyyoonni Arabaa naamusa isa naamusaa jedhamnee nuti maatiin keenya haala naamusaatiin hangafni xiqqaan quxusuun wal kabajanii wal guddisanii asitti wanti akkasii sun hin jiru. Hangafni quxusuun hangafa akkuma barbaadetti arrabsachuudha. Asitti amma fakkeenya mana kanatti dhugaan sin hin jira hangafa ilma obboleessa isaanii hangafa yoo itti ka'anii baay'ee arrabsu jechuudha. Baay'ees wal lolu kabajaas waliin qabanii akkasumas immoo baay'ee jechuudha. Gizee wal jaalatu malee yeroo walitti ka'anii akka bineensota walitti ta'u jechuudha. Garuu keenya immoo akkasii miti jechuudha. Dhugaa gizee maatii keenya bira jirru ija keessa wallaallee hin guddannu jechuudha. Baay'ee wal kabajna obbolaa keenya wajjin. Akkasumas immoo nama keessummaa nama dhufu hundumaayyuu kabajaan nuti kenninuuf addaadha. Garuu Arabdoonni immoo akkasitti hin jiran jechuudha. Innaa dhugaa dubbachuudhaaf biyya keenya jechuun Itoophiyaa jechuun biyyoota kaawwan irraa anillee nan jedha jechuudha. Akka nama tokkootitti biyyoota kaawwan irraa adda kan taate nyaatamti hojjetamullee kan akka biyya keenyaa ni jira jedhee hin murteessu jechuudha. Nyaanni biyya keenya irraa ba'u baay'ee nyaatamee mi'aawuu kan ta'ee fi baay'ee ogummaa dubartii ogummaa qabdudha. Dubartiin biyya keenya kan ogummaa hin qabne kan mo'aa hin qabne yoo heerumtellee abbaan manaa hin bulfatu jechuudha. Biyya kanatti dubartiin umurumti ishii heerumaa geecheefi malee mo'aan ishii wanni ishii hin qabdu tokkollee hin jiru dhugaa dubbachuudhaaf erga fuudhaniin boodatti sarraatinyaa qaxaranii fi sarraatinyaa san jalatti fa'aa baratti. Maaliif jennaan ollaan biyya kanaa walitti dhufanii ollaan maal akka ta'e iyyuu hin beekanii. Kanaafuu immoo ol baruun baay'ee ulfaataa jechuudha. Haati immoo dhaloo fi shamarri kan namaati jettee yaadduu fi mo'aa mana keenyas hin barsiiftu jechuudha. Shamarri biyya kanaa ciistee nyaachuu malee mo'aa barachuun ishii bira hin jiru. Yeroo ammaa kanatti tolee bilbiluma laaltee hojjetti jechuudhumaaf malee jechuudha. Waa hundaanuu taanaan kaanis ta'ee sanis ta'ee obboloota koo madaamonni teechan waa'ee biyya keessanii waa'ee biyya keenya biyya dhaloota keenya biyyi keessan akkana isin hin jedhanii gadi hin qabina jechuudha. Ani amma akka kootitti jechuudha yoo na gaafatan biyyi keenya biyya kamiinuu addaadha. Jaalala qabna, tokkummaa qabna, akkasumas wanti hundi jira.
Amma nyaanni kun jira burtukaanaa, tuffaahaa, muuzii binaama kana fa'aa fidaatiin maal naan jedhu hin jiraa naan jedhu biyya keenya hin jiraa hin jiru miti naan jedhu. Yeroo biyya keenya guuteera kaa. Ani immoo maalan jedhaane kuni oddoo abbaa kiyyaa keessa baay'ee guuteera. Maallaqaan osoo hin taane oddoo keessa guurranne nyaanna. Itoophiyaa waan barbaadde magarsiti. Waan barbaade keessaa margeetu nyaatama jedhee tananni jechuudha kan deebisuu fi biyyi keenya waa hunda qabdi. Lafti ishii magariisa, namni ishii nama magariisa. Dhugaan sin jira haa gurraachofnu bifti keenya haa gurraachofnu malee keechi keenya adiidha. Xiqqoo baraa kana xiqqoo nu jalaa rabbashamte isallee waaqayyoon nu haa ilaalu akka duraanii fa'aa oduu ta'e biyyi keenya nama hawwatti. Haalli qaala'insa jireenyaatillee homaa rakkoon qabu. Ilmi nama hojjetee fi jireenyi hin qaala'u. Nama taa'eef qofa qaala'aa jechuudha. Wanti hundumtuu akkasii sinin jedha hordoftoota kiyya baay'ee natti tole. Maaliif jennaan viidiyoo kana madaamota keessatti jeer godhadha. Biyyi keenya maal akka taatedha. Gizee maal jettee obboleettiin keenya takka kan faamilii kana keessa jirtu maal jettiin madaamni ishii ati amma na biraa hin galtu waggaa baay'ee na bira taa'uu qabda. Biyya kanatti waa'ifnillee jira nyaannillee jira. Itoophiyaa nyaannillee hin jiru miti waa'ifnillee hin jiru miti jettiin jechuudha. Waan sin ajaa'ibu jechuudha. Ofiimee waa'ifa sa'aatii 2 bichaa banuu fi guyyaatti waa sin garramu. Ishuma sanuu guddaa godhanii akkas jedhu. Garuu Itoophiyaa keessatti yeroo ammaa waa'ifni bashbasha jechuudha. Akka barbaaddettidha. Waa'ifa baatiidhaan birrii 1,000 ni guutta. Yookaan immoo kan waggaa tokkoo qafoo yoo qabaatte 6,000 yoo qafoo qabaachuu baatte qafoo faana 14,000 moo maal jedhan waggaa tokko yookaan ji'a 12 si tajaajila jechuudha. Siniif galee kanaafuu jechuudha waa'ifni bashbasha waa'ifa manaallee akkuma madaamotaa kana galfatte ji'aan 500 kaffalaa fayyadamuu ni dandeecha. Nyaanni immoo gaafii hin qabu kan biyya keenyatti caala ruuzii biyya kanaa nyaachuurra biddeen biyya keenya qurxii dirgin godhanii galanii nyaachuun harka 10 caala sinin jedha. Kanaafuu madaamonni biyyi keenyan akkana yoo sinin jedhan gadi hin qabinaa biyya teechan biyyi fi haati daaletti hin qabdu biyya teechan gadi hin qabinaa hin daalechiisina sinin jedha. Egaa viidiyoo kiyyaa sumarraa nan goolabaa turtiin wajjin gootaniif immoo ulfaadhaa galatooma hanga viidiyoo biraatti walitti deemutti.